Ashamaa harka fuune jechaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo warreen maatii chaayinaala Abdee Abseedha. Absee Abdee yookaan Absee Hashim hundi keessanuu akkam nagaa fayyaa qabdanii jechaa gaaffii fi deebii eegalleetu jira. Badhaasa guddaa isiniif qopheessine. Badhaasa kanarratti immoo namni hundi akka hirmaatu barbaannee turre. Badhaasa kana kan qopheessine irra guddaan isaa hordoftoota kiyyaa kan gara Feesbuukaatii fi haa ta'u garuu hundi isaanii irratti hirmaattanii namni mo'atee badhaasa argachuu qaba. Badhaasni isaa kun immoo badhaasa Oromoo Kiristaanaatii fi Oromoo Islaamallee addaan hin baasne badhaasa waliigalaatii hundi keessanuu irratti hirmaadhaa. Guyyaa boruu marsaa lammaffaa osoo hin taane marsaa tokkoffaa isa xumuraa jennee qopheessuuf deemna. Kan eegallus immoo akka Afrikatti sa'aatii galgalaa sa'a 3:45 irraa eegalee hanga xumurrutti nu waliin turaa isiniin jenna. Yoo akkam guddate daqiiqaa 30 tura jechuudha. Gaaffii fi deebii marsaa tokkoffaa isa lammaffaa jenneeti gaa boru. Marsaa tokkoffaa isa xumuraa boru irra deebinee hunda keessanuu warra isin dabres akkasuma warra osoo gartee ni jaalattanii niitoorkii fi karaa nuti isiniin qunnamnu isinitti ulfaatee maaliif misenjerraan isin qunnamu turre isinitti ulfaatee akkasumatti gaa nu qunnamuu dadhabdan guyyaa boru iimoodhaan hundi keessanuu gara iimootiin nu dawwaltanii karaa saniin wal qunnamnee gaafii fi deebii bareedaa gaggeessinaa isa xumuraa marsaa tokkoffaa irra deebii. Tokkoffaa irra deebii waan ta'eef hundi keessanuu akka irratti hirmaattan hin barbaada. Asumaanuu warreen YouTube irraa immoo akka nutti hin mufanne maaliif nutti hin himnee nu beeksisnee akka hin jenne amma immoo viidiyoo kana like godhaa, share godhaa akkasuma nama hedduu biraan gayaadhaa irratti hirmaadhaa. Kanaan booda immoo badhaasa gurguddaan qopheessaa. Badhaasa san irratti namni hirmaattanii Oromoo warri taatan badhaasa kana akka nyaattan hin barbaada. Viidiyoo kanallee share godhaa wal dhageessisaa like godhaa share godhaan isin jaa ammallee chaanaala keenya subscribe gochuun dagatinaan isin jaa anabsee Hashimii turtii gaarii boruu danda'ame Abdee wajjin dhufna. Hundi keessanuu turtii gaarii.